Oromoon kaleessa biyya kanaaf gatii yoo kaffalu kaffalameefit miti. Aarsaa kaffaleeti. Akka inni biyya jeequuf, akka inni biyya bittinsuuf, akka biyya jeeqnuuf, akka biyya bittinsinuuf yookaan akka Itoophiyaan diigamtuuf nuuf kaffalamee osoo hin taane dhugaarra dhaabbannee aarsaa kaffallee lubbuutti kaffalee Oromoon biyya kana kan fudhate jechuudha. Kana jechuun warra baala gizeedha jedhan ni beeku. Ragaan Burundiidha. Ragaan Kaartuumi. Nagaa eegsisu kan deeme ilma Oromooti. Lafeensaa gammoojjii sana keessaa dubbatti. Laayibeeriyaatti aarsaa kaffale Oromoon. Ni beeku jabina Oromoo. Eenyumtuu hin beeka. Kanaaf tarii warri kaan baachuu bara waan ta'eef yeroo itti baachisuu dandeessutti yoo ba'aa filate haa baatu. Nuti keessa hin jirru. Faayidaan ani argadhee hin jiru ni beeku.